Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akam jirtan ilmal romo naga fayyada baga naga jiratan. Akuma bekamu adasi baco takka kabat di sinif diat iram. Hangga tumurati nafana bu asinin jena. Namoni channeli kanafara watatani shashitub like subscribe share gochudan wulinga mata duren ken hadda sena lappe akkanna matuku jela sena lappe akkanna matuku akasture urban arka kalle satokotu jala lentala namiche dure satokon kaba mejira uya tokko gurbichin intalatin bakatokotti bellame intalatinis akasjetteni si nadagai min danke kanati jiat targatto mallaka ni guya to kutti itte fayadame balle su wulkita yetteni ani akkimittan si wulin wul madala atakkimitt kana yaadde gonku malle si jalachu hindandau amma kasi wae ko dagaddo nama sadarka ke rajiru barbadaddu yetteni hatawu male inni waeshe gonkuma dagachu hindandeñe namato ko wajjinis worra projecti mallaqa miliona dibbakeessa miliona dollara dibbakeessa hojjetan keessa isa tokko ugato ko sittimu gifti ko alaqan ko kun dubarti tokko jaalate garu lappen je mo'u hindandeñe dubarti sun garu oso alaqa ko wanat herumte titae appa nama carra qabetti akkame turte yero wadda enyutu akkasitti nama jaalata dubarti sunis wanta jedame buutumatti lage se argite iyite garu jecha tokkolle dubbachu hindandeñe jireñi wabaye gabab dufi akka dawiti ofilalleti hamma inni balaqqeesisu qofa argu dandeessa kanaafu haala namni tokko yero ammaatti keessa jiru ilaalte nama sangadi ilaalin tari namni sunis si caali argama akka fakkeenya gurbaa kana intalti tuni gurbaa kana gurbaa hiyyeessa waan ta'eef jireenya kana keessaa bahee eddoo guddaa gahettes takkaa yaaddee hin beektu garuu inni hoogganaa abbaa manaa isaanii fi hoogganaa kaampaanii abbaa manaa intala keessa hojjetuuti wantoonni yeroo wajjin kana jijjiirama akka haala qilleensaati jedhu nama kamiyyuu hamma gadi hin tilmaamin ofii gaditti hin laalin egereen namaa hin beekamu ergaan kun nama hundaaf ni fayyada jedheen amana kanaaf nama tuffachuun qabeenyaan nama madaaluun bifaan nama madaaluun bu'aa hin qabu namni tokko yeroo tokko rakkachuu danda'a rakkoo sammooyee abbaa qabeenyaa abbaa kaapitaalaa iddoo guddaa ga'uu qaba nama ka madaalamuun hiyyummaan osoo hin taane beekumsaa fi amala isaatiin kanaaf nama hundaafuu bakka qabaachuun barbaachisa jedheen amana maalii fi namni tokko jireenya keessatti gufuu baay'ee isa mudachuu mala gufuu sammooyee iddoo guddaa ga'uu danda'a ati ammoo nama san lakki ati hiyyeessaa jiru kan kee kana yookiin sin jaaladhachuun sirrii miti maaliif namni sun rabbiin dabarsuufii danda'a waan ta'eef kanaaf wal tuffannee wal miidhuu irraa walaa qusannuu isiniin jedha qophiin kiyya kana fakkaata
galatooma.